Si beeka, si beeka, wallahi si beeka. Anama si fakkaadha si bira ol dhufaansa. Na san booda akkasitti akkasitti bakka ishee rakkoo qabu minaamin jeeni bakka onnee xiyyaana cabxee jirti akkana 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 jennaan. Bakka hedduu takka azzanee, anyways, sheeka islaamaa bira geessee, akkasi bakka sheeka islaamaa bira giseen geessu, ishii bakka rakkoon qabu, ati garuu itti yaadi, insiin jinni heerumte yeroo duraatiif jirti, namni maal siin jaa minaamin naan jee. Bakka akkasitti bakka an jaaladheen jeen, bakka naaf ta'e, anuma onnee kiyya kana bakka wanni je'uun barbaadan jeen, itti fayyisuun barbaadan jeen. Akkas taanaan jinniin baqiidha naan jee, ka baqiin balaa naan jee, waan ati feete san siin godha. Ayyi akkasii maashaallah naafillee godhe, akkasitti har'aan tana guyyaa 10. Lakke oolmaa inni achi oolaa bultii garuu kaa wajji bulla. Isaan ni qabanii mikaambii qabanii bara akkuma keenya dalagatanii ni deemanii ni dhufanii ni salaatanii rabbi isa waa hundaa ni godha akkuma keenya akkuma keenyatti. Inni yaa inni jinni takkaffaa qabeenya ni qaba, akkuma keenya dalagattuudha. Okay? Wallahi jaalala nama daranii namaa kannallee baay'isawwee. Jaalala namni ilmoo namaa namaa kannu daran namaa kannaa. Bakka irraa gammaddellee. Garuu ka akka ilmoo namaatti onnee nama hin cabsu. Inshaallah jinni takka malee hin heerumtu baay'isawwee. Oguu takka malee hin heerumtu. Mobee jinni na fuudhe, jinni jechuun baay'isawwee bareedaa. Laal akka keetiin nama hin ciqu, akka keetiin dhalaadhaan achi si garagalillee hin joodhaan. Inshaallah jeenarra taa'allee. Akkam jechuun jinni wal fuun jinni wal fuunee mubeen agarta ishaan bakka miseenjaraan dawwaleetiin wanni ija garuu maaskii uffata fuula isaa irratti. Yaa maaliif yaa wanti by the way TikTok hunda application buusee fiti jira namaa wal baree maaliif ni beektaa, nama kana ni dheeysanii sharrii qaba jaanii yaadanii, wallahi akkasi sanumaafuu sirriitti wanni jirti. Dhageessee walillee barsiisuu. Adda addummaan namaa jinni xiqqishoo wanniidha, bakka wanni isaa uumama isaa ka alaa jechuudha. Uumama isaa ka alaati. Malee hundinuu akkuma keenyaati. Wanni hundinuu. Normaalatti nama gartee wanni jira bar mukasii kan jira isheenii wal agaruu ni dandeessaati. Garuu nama normaala yoo ta'e agaruu hin dandeessu yoo ifa qabaatte malee san akka dingatatti. Yoo ati jaartii takkiin jaarsa jinni taate garuu akkuma normaala akkuma nama wal agarta, mukasii kanantu jira. Mukaati qabattu jira. Siif galee? Numa ulfaata hamaa rakkoo qaba. Hayinuman jiru. Namni jaldeessa irraa hunda lunkoon ilmoo nama akka keetirraa dhiisiti. Baay'isawwan wanni hundi isaanii akkuma keenya, wanni hundi isaanii namni bas aqlii isaaniitu faastidha. Maaliif bar akkuma keenya kan hizbii qaban biyya qabanii bar maal taate isaa mubeetiin amanutti hin jirtu. Innaa bakka wal bartaanii wal seentaa. Ee nageessanii ati si jammar laazim wa'ada seentu jira, maaliif isaan akkan kayyanne amma fakkeenyaaf naas si hima, sheekota uummata daayimandii guuruu kana gartee gaara keessa isaantu guureetti fidaa bar khiyaanaan fedhan, never khiyaanaan fedhan, በጭራሽ khiyaanuman fedhan gaafa dabbaa ni jira. Wallaahi la'aziim jinni dhalaa keessaafuu ni bareeddi, amma aleesh ni bareeddi. Irra guddaadha isaaniif. Maa qofala gastii gubbaa kun? Maa seensista? Nama duratti. Yaa annam addaan bakka simmeetaa ta'e waan jiru siin himuu beekte an haqiiqaa. If keessaa baasaa. Innaa isaan irra guddaan isaanii wal fuudhan. Yoo nama ikhlaasa qabaatu ta'e, tokko tokko gartee nama ikhlaasa qabaatu ta'etu ilmoo sheekaa dhalaa keessaa fuudha. Dhugumaan baana, wallahi, ilmoo sheekaa fuudha. Maaliif understand gooti hin dheessitu. Siif galeemi? Baay'ee jinniin nama guddaatu irra guddaa sheexaana malee kan islaamummaa guddoo. Islaamummaa si yoo ta'e, wallahi, jinniin akkuma keenya salaattee, soomantee, dalagattee jiraatti. Miskiinaa jira, tujjaaraa jira. Abbaa feete gaafa makiinaallee sitti hin kijibu. Maaliif makiinaa hin qaban? Isaan sa'aat akkatti kiiloomeetira meeqatti bar liboo ijaata akkatti baraati Jiddarraa Markaa gahaa bar liboo ijaata akkatti maal taateeti? Jireenya gaariin jiraataa jira. Subhaanallah. Subhaanallah. Gizee takka takka namni waan ifiin fedhu osoo hin ta'in waan Rabbiin kaayef san eeguu qabu. Siif galee? Ati siif galee jira waan hin jettu. Haadha abbaan ni jiranii. By the way, ilma jinniin wal horte, akka keenya kanaa miti. Horteen isaanii baay'eedha. Garuu bakka takka hin ta'an, isteeta takka irra hin ta'an, ni beektaa, mangana adda faca'an. Isteeta takka irra hin ta'anii jinniin ikhlaasa qabdi. Yaa ijoollee teenya keessaafuu ijoolleen dubara yoo as jiraattan, jinni akka tasatti illee yoo argattan heeruma. Akka dhiiratti isin hin cinqan minaamneeshin. Bakka akkas. Hin cinqu, hin cinqu, namni jaalala si ta'a. 9 qaba. 9. Ee, naamni jirti. Ee. Oye. An barsii beemuu beeyaati na dhagootti hin jiru. Muka sii kannanii akkuma namatti ulaa banee seenaa wal agartaani, akkumaan ammas anaa feetu wal agaru, wal agartaan yoo jaartii taate afaan feetee ni dubbata. Siin jaaladhaa, tagbaariinis, qaamaanis, qalbiinis, akkam jechuudha, siin jaaladha, akkamiin dan jaaladha. Hin bitu, hin bitu, isaan gaara keessaa guuran hin bitu. Maa hin bitu, gaara keessaa guuranii maal hin beektu kana. Warqee osoo hin ta'in diamondii naaf fidete bishaanii. Amma kiinaa keessaan jiran na fakkaate mubee. Eeniin qaba. Kabiraa namaa naa bita, maal maal feeta kanarra, wanni naa bitu maaltu jira? Akkuma namaa inni eh? Waan inni naa fidu san takkaffaan nama hojii qabu ni beekta. Lammata immoo waan san maallaqatti hin jijjiirradhaan. Giraamni takka meeqa ni beekta waan san? You don't know. Yoo riyaala Saudii ta'e, like normaala hanga riyaala 500,000 giraama takka jijjiiruu deessa. Doolaara yoo ta'e 1 million. Ni beekta hangana? An maallaqa hin qabu, miskiina. As gubbin na baas. Kayee maallaqa qabdi jeeti. Mubaarak adabadhu. Mubee adabadhu. Duraan dursee ani arraan tana mana Yaa keessatti ni dhufa akka mana isaa feesanii wanni amma kun jalqabee ati wanni kijiban siin jiru taane jaarsaa fi jaartii sheekonni takka ol ba'anii ibsanii jiran naf fakkaata. Garuu amma gaafiin Isa kun moo uummata hin dhaga'inii fi hangammaan tana yaani naf waraabuu hin fakkaata danda'e miti. maal hin danda'e. Aywa. Okay. Duraan dursee ani waan soba manaa mana hin By the way, feesisu TikTok waan irra haqiiqaa viidiyoo takka takka ni qaba. mubeen na gaafachuu jira. Garuu fuulli isaa hedduu An mul'ata. kan jiraadhu magaalaa Makkaa keessa. Maaksii Maqaan qaba. kiyya kasirri munaadha. Akkaawuntiin akka hin dubbatu, no, Jinnitti hin dubbatu. guyyaa meeqa Afaan eegarumte takkiin immoo hangamii maal jettan. jee dubbata. Na Akkaawuntiin ani qaba. guyyaa almost Guyyaa 10. Irra dabree irra dabree immoo ani waa'ee jireenya kiyyaa, even bultii akkamii qabachuu dandeenya, inni kaan kun akkamii godhamee hajoote. Maaliif wanni kun taarika keessa waan jiruuf, ikhtibaara takkiin immoo fatanaa naa godhame san arraan tana Mubaarakii fi faamiliin isaa akkaan dabreellee ni beekan. Akkasumatti mube jechuun waan kijiba akka hin taane himanii jiranii. Dhugaadha, jinniin yoo ilmi namaa sodaate ni sodaachifti. Yoo gartee tanuma dhugaa san tajaalattu ta'e immoo takki yoo kan sodaanne ta'e wanni hin jettu sin goddaatu jechuudha. Anyways, jinni akkamitti heerumtee jettan. Haalli ani itti heerume akka tasaa wal agarre. Akkaataa itti wal agarre dhiisanii mubee mubee qaruutti deddeebi'u. Maaliif yoo fitan Google keessa seentanii waa'ee jinniidhaa sirrii qoratanii baruu dandeessan jechuu barbaadeeti. Maaliif like background kiyya uummata sila amma sheekonni arra mana keetiin na gaafatan san, Mubaarak Musammaa, isaan gaafii sanii fi isaaniitiif nan gaafanne beek. Ka itti na gaafatan deebii uummataaf akka ta'uuf. Daliila hojii fidanii dhugaadha, wanni kun ni jira. Seenaa irratti illee ni jira. Dhugatti seenaa Bilqiis illee dubbatanii akkana akkana ture dur gaafa jaahiliyyaa jedhanii dubbatan. Amma immoo warri gartee yaa rakkoo Mube ammaa tana akka deemanii qushaasha irra akka barbaadan barbaadde moo maali sila? It's okay. Duraan dursee jinni yaani tokkoffaa ammaan tana amma social media irra jira. Akka itti wal barree, anaa galgala deemu haflaarra. Haflaa jechuun kayyaa like paartiirra. Anaa deemu harara waliin dhufne. Ani nagarree ture. Akka dingataa ceekuudhaan kana dhahee. Namni normaalatti amma gizee akkanatti namni waliin dhufu takka nama takka halaalatti firraa hidha. Keessaafuu warra as jiraatu keessa. Warri Suudi Arabiyaa keessa jiraatu ni beeka. Takkiin warri sheekota amma ni beekan. Maaliif jinniin ifa bahee akka ilma namaa san qaxitaan deemu. Maaliif akka qilleensaa yoo ta'e tarimmoo takkiin immoo makfii ta'ee deemaa jechuudha. So nuti ani halkan gizeen deemu waliin dhufnee, halkan kana gizee waliin dhufnu haala silaa inni itti wanni je'ee ceekuudhaan. Ani amma na duubaa immoo na duraan waan jiru san hin fahamne. San booda sheekatti gaafadhe jechuudha. Sheeka gizeen itti gaafadhu akkana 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 jee gizeen itti himu, wanni agarsiisuu ni dandeessa naan jee. Een hin danda'a. Walaakin namni kuni nama ilmiiti. Namni ilmi still amangaa ammaan tanatti illee ni haasawu. Ni haasawu jechuun fayyaa wal dubbisan dubbisuu ni dandeessa, wal ta'uu ni dandeessa. Walaakin bishar sharxii takkaan yoo jinni islaamaa ta'e qofa. Jinniin Yahudaa takkin jinniin kaafiraa nama goddaati. Nama qaxxaati. Nama ilmoo namaa ni miiti. Walaakin jinnii sirrii yoo taate, ta muslimaa yoo taate, nama miitu. Dhageessee? خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ربي سبحانه وتعالى خغرتي جني في إنسي اللي uume akka isa gartee maal jaaniif isa akka gabbaraniif. Nuti hundinuu gabroota rabbiiti. An jinni heerume ajandaa godhuufi miti. Har'a mana keessatti kan hin dhufe san. Ajandaa godhuuf osoo hin ta'e life reality jiruun haasa'u jira. Jaalatee jirri na qabde, ee na qabde. Bultii jaarranne, ee jaarranne. Ni jaalattaa na amni hin jaaladha. An arraan tana sheekootillee gaafadheetin jira ture. Koottaa naa deebisaa. Gaafii kiyya. Gaafii kiyya maali? Dhugatti ilmoo irraa dhaluu waa'ee walqunnamtii saalaa na gaafatanii turan miti. Duuba ilmoo irraa dhaluu ni danda'amu. Yaa gaafii isaa naa dhaleessanii siin jee, gaafii isaa naa dhaleessan. Isaa wajji gootee mongoonee jee na gaafanne sheetichi, gootee mongootee naan jee bara. Jee mon jenne. طيب طيب, ati maali baruu kafeete? Sii bee baraan amma. No, ni kaan ni jira. Biraazarii wakiila godhee sheeticha na hidhe. Yaa maa biraazarii kiyya akkas. No, haas jiru, deeggata deeme. Haas jiru. No, no, na bira jiru, na bira hin jiru. Har'a giseen jiddaadhaa dhufu nagarre. Gaggeesseetiin jira almost baay'ee. Aywa. Yap, ni jae. No, normaal osoo hin ta'in sheeka warra ilmii qabanii waa'ee bishaanii tana olii gad oofanii siin jeetiin jiru. Waa'ee bishaanii. Bishaan jechuun yaa ilma namaati. Daayimandii ta bishaanii. As gubbatti fidee viidiyoo waraabeen hin garsiisa huwaati. As gubbatti garuu hin baasu. Obboleessummaa fi miti mubee obboleessummaa osoo hin ta'in waan asirratti namaaf masmuuhaa fi mamnuu'a jira. Waan silaasiif wani beekamtu akka waan dhorkamuu jira ni beekta miti sanumaafuu hin danda'u. Yoo feetan karaa feetan isin garsiisuu hin danda'an laqa. Baay'ee nama amansiisuuf illee hin mokoru hin jiru. Yaa ni danda'a rakkoon qabu. Namatti hin garsiisinii miti TikTok irra mamnuu'a. By the way, أيوة تيك توك irratti mamnuu'a ما بقى waan No, no, miiliyoonaan osoo hin ta'in amma warra miiliyoonaan gurguru uummata gartee faranjii fi sheekota wannidhaan. Waa'ee kanaa sirriitti si ibsuun ni danda'a. Warra sheekota jinni dubbisoo ta'e qofa miiliyoonaan gurgurama. Even hanga $2 million gurgurachuu ni dandeessa. Garuu warri gartee biyya keessaa warri biyya keessaa 500,000 $500,000 300,000 ni jiraame akka magaalaatti. Akkasi. Siif galaa jiraa? Ittiin hime haa seenaati jaartee. Viidiyoos ni argamiti ma? Ittiin hime. Akkaan duraan si wajjin relationship qabaachuu ture jechuun akka waliin haasoyne akkasitti haa xiqqishoo rabshaa as gubbaa akka tureen. Tiimeetiin ture maaliif nama jaalatan takka dhugumatti himanii walis siqanillee dhugumaan namni walitti deema jeeti. Anaa jaalatee jaalalli si gaafate Mubaara. Anaa si gaafate. Anaa si gaafate. Zaruu qaba. Haa jiraannu qaamaan rakkoo qaba. Ati bultii na gaafatte, bultii na gaafatte, digiiga. Ati bultii na gaafatte, ani immoo bultii sanarratti sharxii si godhe ati dhala afur malee jettee si dhiise in taheena kana. Ati ati daffaar. Eetti beetin jiree. Waa keetii osoo hin ta'in si jammar jiru san kan kee dura nan galchu nan jee. Nan galchu. Yaa. Anaaf isa gaa. Ee. Hedduu takka. No, no, wallahi nan kaffana.